Baga Rabbi ollaa kiyya san fidin, silaa reeffa isaa asii harkisanii. Wallaahi baga Rabbi harka haadha faaxee isan buusin. Afur dhalchuu miti, afuruu hin bulu inni nuyyuu. Lubbuun isaatu afur hin bultu, afur dhalchuu miti. Wallaahi hin beetti dhiirri qaqadhoon almarra yoo naan qooste malee natti as hin dhiyaattu. Wallaahi almarra yoo naan qooste malee dhiirri qaqadhoon as hin dhiyaattu natti. Obboleessa kee ani jalqabumatti hime, jireenya kee hin feetaadha. Lubbuun feeta. Kalaas karaa kan kee qabii deem jedha. Amma karama deemu kanattuyyuu yeroo na dhufteeti akka haadha faatee si jaaladhaan maali, haadha faatee obboleessa kee lubbuu ta'e ni feeta. Jiraachuu ni feeta kana booda. Haya, karaan kun asiin baasa jedha. Kalaas. San didee yoo dhufe rakkoon qabu. San didee yoo dhufe rakkoon qabu, haa dhufu. Isatu jireenya ofii hin feene waan ta'eef. Wallaahi na dhiba ana. Rabbiin isin haa laafisu garuuyyuu. Wallaahi yeroo guyyaa tokko tokko emotional damage na gootan, emotional damage of dangerous jedhan san na gootan. Wallaahi emotional damage of dangerous jedhan san na gootan. Barsiisa tuyyuu maal jedhe beektanii? Barataan tokko waa sadi ta'uu qabaa jedhe. Waa sadi ta'uu qabaa jedhe barataan tokko. Takka barataa cimaa, barataa tokkorraa wanni eeggamu. Takka barataa cimaa, takka ammoo hattuu cimaa, takka ammoo hachisiisaa cimaa. Barataa irraa wanni kun sadiin eeggamuu qaba. Yoo hin danda'in hattuu cimaa ta'uu qabda. Yoo dandeette barataa cimaa ta'uu qabda. San hundaayyuu yoo hin dandeenye hachisiisaa cimaa ta'uu qabda ati. Kana gaafa hin dandeenye kana jechuun isiniif gala. Yoo hoobsitanii taa'uu hin dandeenye mana madaamii, furmaata kan kee ofii kan keetiif barbaadachuu qabda, obboleetti tiyya. Ofii kan keetiif yaaduu qabda. Ofii kan keetiif hassaabuu qabda. Obsitee wanni kun hin teetu taanaan kiniiniin ulfa ittiin milissanii Dubaayin keessa meeqaan bitama? Widdiidha moo akkam? Widdiidha. Bitadhu, shaantaa keessa kaa'adhu, obboleetti tiyya. Bitadhu, shaantaa keessa kaa'adhu. Gizeen yaa saafaya tiyya as kootte usuu baajaajii keessa gadi liqimsini, baajaajii keessa gadi hin bu'in liqimsi. Anas siin jedhe. Baajaajii ittiin dhuta, taaksii ittiin dhuta san keessa osoo gadi hin bu'in jedhiiti akka nama bishaan dheeboteetti ol qabadhu. Silaayyuu maamadoon zamana kanaa korbeessuma Rabbitu korbeessa isa godhe. Way qaama oo isaan hin jiru, way qaama haa diriirfattuun hin jiru, way haa boqonnaa fudhattuun hin jiru. Korbeessa Rabbitu korbeessa isa godhe. Alaa fiigee dhufe taanaan kalaas rakkoon qabu. Manuma keessa ati yoo jiraatte jechuudha. Yaa ofii qaama ho'ifachuu, yaa si qaama ho'isuu. Kunoo diraama 50 jettii ta bitattee beektu. Ofi jabaadhu, sareetiyya. Akkasi sirrii jirta ati, ofi jabaadhu. 50 miti, 500 yoo ta'e ofi jabaadhu. Akka farda du'eeti hadiiqa gasi harkisuu irra ofi jabaadhu, sareetiyya, sirrii jirta. Shaantaa kan kee keessaan dhabin. Indoon mataa kan kee jalaa iyyuu hin dhabin. Subhaanallah dhasheettichi tokko. Maaf subhaanallah hin jenne deemteetiin warra itti milissanii hadaa keessan milissaa jiran san? Sheekonni takka takka illee wallaahi dhiifama naa godhaati. Gaafa namni qarqara qarbii irra deemu cadhisanii nama ilaalan. Wallaahi bar haga ati qarqara qarbii irra deemtu cadhisanii si ilaalan. Gaafa ati qarbii gadi buute immoo subhaanallah fi astaghfirullahdhaan dachii balleessan. Amma sirra dhufee subhaanallah jedha ka haati faatee haasoftu irraa. Gaafa achi itti milisee ka'ee inni irraa miliqu sani maa subhaanallah hin jenne arguu dhabde ati? Akka sheekonni sana jala baay'attee iyyuu qara baay'een na jala hin jirtu, yaa Rabbii kiyyaati. Ana tanaayyuu Rabbiin jaartii sheekaa na godhuu deema fakkaata. Ija kanaan. Si yaadee bilbili naan jedhaan nama yaaduu dhiise ani. Wallaahi. Namumaa yaaduu dhiise ana. Na bakka jaalalaaf fiqiriin na keessa badaa jira. Wallaahi. Jaalalaa fi fiqiriin na keessa badaa jira. Yaa asii warri maqaa Arsii moggaafattanii jala kana teettan. Shallee jette, shallee osoo ta'ee xiqqaata saddeet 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 dhaleetiin asirratti ergaa taanaan isin hin rakkinne. Fooziyaa Arsii jetti. Maaltu Arsii si godhe? Dinnichaa haa baadhattu jedhanii fuudhanii Arsii si galchan malee likiskis. Fooziyee Arsii. Maaltu Arsii si godhe ammas meela him. Gara Arsii kanatti dinnichaa qotanii dinnichaa haa baadhattuuf gara Arsii si fidanii. Walaamoo mallaa gubaa. Wallaahi walaamoo bitanii dinnichaa haa baadhattu, warqii haa duudduudhaaf, harriin haa eedduudhaaf baadhatanii fidanii achuma Arsii keessa guddattee ubbeette. Fooziyaa Arsiiti ati, kalaas Arsii keessa dhalatte. Liffaaca. Na amani, warri maqaa gandaatiin moggaafatteetiin deemtu abadan ganda kan kee ta'uu hin dandeettu. Maal ajandaa kan keen jijjiirin jetta, jijjiiri jetta? Oroo Gifter mataana nyaatanii, ani mataana nyaatanii. Gaafa ila dhageeffadhaa, ila. Shamarran kana booda ajandaa isin godhadha. Shamarran kana booda ilmoo waliin rakkattan ajandaa isin godhadha. Waggaa tokko guutuu isin boo'u jiraan. Waggaa yoo xiqqaate TikTokii gaafa banadhu shamarran jedhee banadhe. Gaafa TikTokii banadhu faaxee jedhee banadhe. Isin ganaa miti, faaxee jedhee banadhe. Maaf laalee argite? Takkaa muuxannoo muudannoo ofirraa qabuun, takkaa muuxannoo qabuun, takkaa ajandaa wanta hiriyyaa kiyya irra gaheen, takkaa wanna ija kiyyaan argeen isin gorsaa ture asirraa. Lakkaa lakkaa, qarshii teessan akka lubbuu teessanitti jabeeffadha. Yaa shamarran tiyya, of eegaa. Obboleessa keessan ofitti hin amanina. Obboleettii teessan ofitti hin amanina. Jedhee isin gorsaa ture. Tu'oonni irreecha dhattee ulfoofti. Ama takka kun irreecha dhattee gaafa irreechaati garaan nan dhufne, isa ammoo silkii itti bilbilee jennaan akkana jedhee itti himee jennaan achumaan bakka hojii saniin badee jette, simii jijjiirate jette. Habiibti, ati irreeffachuu baate moo irree biraa dabaluu baate gaafa irreecha dhatte san? Naa ajaa'iba bar. Bakka irreechaatitti isintu waliin milisa. Bakka namni du'etti isintu waliin milisa. Taaziyama namaatu dhaqaan jirani bara mana amanaa, wallah taaziyama dhaqaan jiran. Amma tokko asiin dura Kuweetittis taaziyaa dhaqan jedhan. Ka Kuweetitti amma daqiiqa 3 keessa aanan gajjise jedhan san. Taaziyaa dhaqan jedhan. Taaziyaa waan du'ee dhaqan maal beekan? Harreen duute, namni du'ee waan du'ee dhaqan. Silaayyuu namni nama du'eef taaziyaa dhaqe akkamiin waan san yaadan? Yoma harree wayii duuteetiin wayii akka tasaatitti wannoo dhaqani malee. Rabbi isin haa sabbarsiisu wayii dhaqan malee, yoo manni wayii gubatee dhaqan malee, namni nama du'eef nama sabbarsiisu, nama du'e nama sabbarsiisuuf dhaqe akkamiin waan san yaadata? Jaarsuma kan kee haalaalaatiin wal dagattaa bar bakka namni du'e dhatte. Jaarsuma kan keetiin ka halaalaatiin wal dagatta, akkamii haraama yaadatta ati? Eh? Ka du'e sabbarsiisuuf dhaxxa bakka ka du'e san ka biraa buuftan, amma naa gale. Wallaahi amma naa gale. Isintu hojii boonsaa hojjete, silaa siidaan isinii dhaabbachuu mala. Bakka ka du'e san buusan, reef naa gale ana. Bakka ka du'ee san jechuudha, yaadannoo guyyaa sanii bakka wallaahi reef naa galu jira, rabbi kakadhe ana. Hayii namni kun yaada garagaraa qaba argitanii. Bakka ka du'ee san buusuu dhaqani wal mari'atanii nama lamaan. Ee miskiina wallaahi. Akkas taanaani bakka mukni tokko jigetti muka tokko deebisanii dhaaban taanaan misoomni akka itti fuufee jira jechuudha. Oromoon akka dhalchite jirti. Guddisuullee dadhabdu. Wallaahi. Kuweeti durriyyee taate haadha faaxee dulloonni. Ati re'ee kan kee eeggadhu, jabaadhu. Yoo ka baadiyaa maziraa hojjettu amma fa keessattuyyuu ganni dhufaa jira, warri Kuweeti. Gaawwaa burcuqqoo takka buusuudhaaf, sinii takka buusuudhaaf birrii dhibba meeqaan akka buuftan ni beektanii, 200, 300 hin hojjettanii. 300 yoo gara biyyaatitti ergan 500,000, 600,000 taati. Adabadhu hojjedhu, obboleessa kiyya. Argitanii, adabadhuuti hojjedhu, anas siin jedhe. Adabadhu hojjedhu, bilaasha jilbisi luqqa'ini. An ka jedhu bara ani ummanni keenya kun maaliif waan giiftii biraa giiftii naa kennan dhabanii an maal keepii dullatti tana harkisanii narra kaayan? An ka jedhu. Wallaa dhiirri Oromoo tun baraan takka takka qammaayyuu akkamuma bilisoomuu dhabne jedha. Kilaashii muka dhukaasaa galaaran. Wallaahi. Muka dhukaasaa. Mi'a maal godhuuf ifaajee keessan lafa duwwaa balleessitan? Kasilaa daadda siin jedhu. Aboo, bishaan fide kaati jetteeni ka'ee bishaan sii fidu. Yaa ilma koo, bishaan fidi. Hayyee aabbii. Jidduu kan kee taa'ee gizee inni cabaqee maal jedhee afaan kana wal jala camcam godhee inni haasayeetiin jedhu sirraa bareedu fak bilaasha godhaarta bilaasha. Wallahi na amani, bilaasha godhaarta. Rabbii kiyya kakadhe ee na nyaatte allaattiin. Bar jidduu jaartii tanteetiitiif jidduu kan kee gizee deemeetiin jedhe akka inni bareedu osoo argite.